Biyyoota akka Taanzaaniyaa, Ugaandaa fi Sudaan warroota kana wajjin dippiloomaasii irra akka ture poositeennaan warningiin irra kaa'anii jiru. Dhiifama waliin. Maalidhaan? Linkii sheerii naa godhaa. As TikTokidhaan moo? Ee, no, kanumaan. Jechuun sagalee isaa argatte moo barreeffama moo akkasumatti sagalee keetiin hojjetteeti? A'aa, YouTubeii irraa argadhe, screen recordii godheen gadhiise, beekta. San jechuun YouTubeiin tan eenyuti? YouTubeiin. Ani eenyutu YouTubeiin ati irraa record goote sun? Sagaleen sunni sagalee. No, sagalicha osoo hin taane YouTubeiin tan eenyuti? Maqaa isaa si baasa. No, hin beektu maqaa isaa ani eenyu akka ta'e. YouTubeii amma an Daawit Mokonnon bakka akka entertainment jedhama. Warra eenyu, warra Abashaa kunis maqaa adda addaa qaba. Kan isaanitti irraa immoo tan eenyudha? Followerii meeqa qaba, argiteerta? Hedduu qaba. Kan duras hordofaan ture, hordoftoota hedduu qaba. Garuu yaadi inni jedhu, wantoonni inni gochaa ture haala waan gaarii waan tureef, warroota isa hin feenedha kan dhaqanii reportiin irratti godhan, beekta. No, akkasii miti. Ilaali, YouTubeiin yoo banattu waliigaltee copyrightii tokko. Fakkeenyaaf, waan ati YouTubeii keetii irratti feete san namni biraa sagalee san yoo fuudhetoo Facebook irratti soo maxxansite hin cufa jechaadha sirratti. Sagalee san hin cufa. Namni amma ijoolleen yeroo baay'ee sirba Taaddalee Gammachuu fa'aa, sirba ijoollee bebbeekamaa kana TikTok irra godhu. San jechuun maalidhaa? Warri YouTubeii sirba Taaddalee fe'u sun waliigaltee dhaabbata YouTubeii waliin qabu. Wannan ani YouTubeii kiyya irratti fe'e namni biraa yoo fudhatee too, sagaluma sanuu yoo fudhatee too gara biraatitti fe'e, irraa naa buusaa kan jedhu waliigaltee akkasii, copyrightii yoo wanna sii galu ta'e, copyrightiidha akkasi. YouTubeii namaatirraa Mo'aa irraan fuudheen. YouTubeichi kan mo'aadha. Mo'aan, ah, okay, warra biyyaa sammoo miidiyaa biyyaa tokko miti. Okay, isaan kan copyrightii dhaabbata YouTubeii waliin, inni dhaabbata guddaadha waan ta'eef, sani copyrightii waliigaltee qabu jechaadha warra dhaabbata YouTubeii waliin. Innaa akkasi. Fakkeenyaa fi sirba tokko banteetoo, sirba YouTubeii tokkorra jiru bantee yoo TikTokii kee liveii seente, liveii sanillee gadi si buusa. Guyyaa san immoo guyyaa meeqa si adaba copyrightii. Anaa dheengadda muuziqaa tokko, muuziqaa osoo hin taane viidiyoo tokko akkanumatti mana keessatti waraabee muuziqaa waliin fe'eetani copyrightii qaba jedhee sagalee isaa cufe, narraa irra deebi'eetani hojjadhe malee. Innaa YouTubeiin tokko tokko waliigaltee akkasii waan qabuuf TikTokii sana irratti cufa. Kanallee akka bartan asumaan. Okay, nu dhageessisuu dandeessaa yookaan as jala jira wanti sun, TikTokii kee jala jira? Deleteiin godhe. Ah, okay. Yaa, baga delete goote. San jechuun copyrightiidha. Amma amma anuu sonan banee kiyyaan irratti cufa. Copyrightii waan qabuuf. Okay, yaada biraa qabda. Yaada biraa itti fufiitoo daqiiqaa 2 jestisiif dabarsina. Yaada biraa, yaada ati jecha jetterraan addaan qabu kan nu baasu kara qawwee yoo hin ta'in, amma kanaa booddee hin barbaachisu wanti ta'ullee hin jiru jechuudha. Maali jennaan, wantoota inni gochaa jiru, ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo inni dippiloomaasii gurguddoo waliin wal qunnamaa jira waan ta'eef, biyyoota ollaa waliin wal qunnamaa jira waan ta'eef. Mee achirratti YouTubeii san irratti maaltu himame? Yoo wanti sun dhugaa ta'e, Jaalmarroo maal gochaa ture kana hunda? Inni bakka dippiloomaatota biyyoota ollaa wajjin wal qunnamtii waa'ee Waraana Bilisummaa Oromoo, sababaa inni qabsaa'e sana hunda ibsaafii ture, wal qunnamtii godhaa ture isaan waliin jechuudha. Amma immoo gaa kun Akkamitti taaree inni bee itti gaafatamummaa tanu fudhatee akkasitti isa fuudhee biyya adda addaa irraan deemuu hin danda'a? Carraa marsaa lammaffaatiin argateeni. Carraa Waliigaltee araara marsaa lammaffaatiin argate sanatti fayyadameetu. Daarusalaam jechuudha. Okay. Sunis gaariidha. Baguma sanillee hojjete. Ilaa amma meeshaa akkas qawwee, wantoota akka kaawiyyaa, wantoota akka albee kana yeroo argu akkasuma oggoraa fidee jira. Tiktookiin akka duraaniiti. Yoo amma deeggarsa tokko asirratti osoo liivii haasaa jiru sigaaraa qabsiifate. Yoo suma irratti cufee anaallee akeekkachiisa naa kenna. Bakkalcha moo bakka gurbaan hin gaddaa? Wantoota akkanaa kana fidee jira. Siistama akkanaa fidee jira. Wanta akka albee, meeshaa. Sun durillee hin jira. Wattaadara amma akka wattaadaraa hin tuqu. Wattaadara ta'ee yookiin akkas wanta akkasii kana isaan hin tuqu. Garuu namni dhuunfaa duraan tiktookiin kee wanta akkasii hin argisiisne irratti battalumatti irratti cufa. Daa'ima illee amma daa'ima waggaa 18 gadi sagaleen si biraa dhagaamnaan akkasuma ni cufa. Seera Chaayinaan to seera baay'ee qabdi. Diksaa sadha'ee na dhaga'u afaan inni hiiku jedhanii bee waan nu haasofnu kana inni hiiku jedhan afaan Ingiliffaatitti illee ni hiikama. Viidiyoo post goon amma viidiyoo waan ati dubbatte suni jalatti ni hiika. Jeessis mee dubbadhu. Duruu jira. Hin jira duruyyuu. Afaan amma nuyi haasofnu kana afaan Amaariffaa jechuudha. Jarri warri nuyi bira hojjennullee ni hiikkatu. Gara afaan Arabiffaatti afaan Amaariffaa hiikamuu qabee jira. Silkii isaaniitiin jechuudha. Batalee kaameroota mana keessa jiran karra baldaa jiran kun gara wannootiin yeroo dhufan ni turguman. Okay, Justice, baga nagaan dhufte. Xumuraan kennaa. Baay'inaan immoo telegiraamiidhaaf watsaappii irratti wal quunnamanii budinii qabu beektaa, guruppii mataa isaanii qabu. Maali?